Ayyee warkeenna shamana gene sambaraadha babaarfa fayyaa daado tolollee armallee geettee bonallee ol gulyaatu. Anilee jaba gene yalleen badhaadhu isaan nagaa fayyaa qabdu. Oni yufti leekeeyyuu gartee onni dudubbatan kun dhansaayyoo gari jechi atiin fagoo deetellee si qaabsifti leeke akka dansaa leeke duuba onni cuftinuu leeke galatti onni cufti leekeen taatu lakki onni cuftinuu yoo cuf leekeen taatu jiruun namaa waan akkan jiraatii yoo gari akkan sii deemtu dhuga yoo gari akkan deemtu yoo gari ammoo akkan yoo gari gartee akkan deemtu akas duub dandeetteettiin leekee yoo cufin jettuuniin ammoo wanni ammaan tan kee jirtu itti gamtaa waan fulan kee duraallee midhaasiitii akka dandeetti cufayyuu in hojjettaa itti jajjabaata. Waan dabrammoo haleekeen ta'in waan durii aduddaa keessattuu akkan jira waan suniin ifin gaargalchitu gaargalchuun malle waan isaaniiti danda'anii dadhabiitii waan tokko ammoo immaltumoo mallee no dubbii namitti walii galuu danda'u immalli tanaanif gaargalchuun malle faranjiin regrets jettiini asin durallee laayuu jedhe waan sun warri marroo hedduu irra tacha'ee dubbatalle gaabbii fardiin dhaqqabullee booranaa jedhe gaabbitee waan gadi qajeelchuu hin dandeenye fayyumta mataa kan kee dhukkubsitu kaadoo sila mataa kan kee armaan seente asiin keessa baateellee waan tolchuu dandeetti hin qabne maangoota gaargaltaaniin jaarra you adinoo dansaani wani sun regrets yookaan gaabbii kee jiraachiitiin waan soor qabaatiin alaaltee jaarrootallee odeeffattee jaarrootillee gurbaa hin dhageettayyu wani waan soor qabaatiin waan dabre beektaa eegisiin dabarte beektaa waan akka waan du'een baanan dandeetteen kaa kabayyumtaan mataan itti si dhuggu maal goota birti kai biraadee hin dhageettayyu hin taa'in bir nasin jedhe taa'in bir waan dansa tolchan maanta jajjabaadde hojjadhe waan boru yerreg waan soor qaba akkam jedhe malee akki nami waan kalee yakke akki nami waan dohonkora birtaa'ettiin artuun bulee keessuma oolu kawanni sun duub jireen nama chochowuu dhoowarte akki nami jiraatuyyuu gartee mataan nama dhukkubeetiin beektaa dhukkubbitan kee jiraatanii dhukkubii hundan isaanii bayi keessa jaarotillee akkasiin jette keessa ba'uu malte namsirri jiru yaayyoo haasofsiiftee wanni sun soor hin qabdu akka waan dhibiin baanan la jenne waan du'e waan soor hin qabu keessa ba'an akkan jedhi Rafiyu. Come on. Akmataan namallee rafullee intita. Yeah. This them. Akasar. Thank you. You do like this. Yep. Come on. You come back. You put it like this. You come here. Akkam jedhe akkan jedhe ammoo dammaqe jireenya haaressi jalqabe no maal abbaashii akkam waliin jennu fulaagam lama soor qabdii iyyoo akkas great work yaa tolchiteef lammeessi ta'u ammallee tadhibii jiran beektaanii reach out akka faranjiin baan pick it up mataa kan kee keessaa baas hin baaftu bara lafa kaayi mataa kan kee qulqulleecha what yes great fulagam lam ammoo
afur kalas akka soomaliin baatu akka raftiin baatu akkasii mataan keessa moori qaraa gaaf booran dhaqee waan akkamiin guurre qabattoo akkamiin picha akkam more than how many thousand kuma gamta irra jira soorin qabdu talammeessitoo gaaf baalee dhaqe picha akkamiitu irra jiru kuma hedduu soor qabdii hin qabdu la jibbaadhee ogeeyyii laalchisee yaayu soor dhabde maan tol jire jiruuti keessa baas go leave now right now akkasii afur baafattee oo itti dabru akkas jaarra example waliin fakkaatu fakkeenni waliin fakkaatu that's great akka dasa laalteeyyuu akkas duuba anyway yaadi jirmaanii waan sooriin qabneen jireen hankee gubbaa teettee ifinni binii waan jedhaati horaa bulatee bana waarii dansaa wal agar guyyaa dhiyootti akkas.